Guddina biyya feeteetiif barbaachistuudha. Addunyaa kanarra baankiin dhalarraa bilisaa baankiin musliimaa, baankii Islamic Bank jedhaniiti addunyaan beeksi. Islamic Bank yookaan interest free bank baankiin jedhanii kuni biyya 300 oliitu addunyaa kanarraa isii qaba. Hedduutu fayyadama addunyaa kanarratti jechuudha. Baankii interest free addunyaa kana baankii gurguddaa bebbeekamaa 300 oliitu jira. Kanaafuu baankiileen gurguddaan 300 ol addunyaa tana keessa, biyyoonni akka London, Ingiliz, biyyoonni akka Ingiliz sun hundi interest free dachoo jiran dhiisanii. Baankii conventional sun kasaara qabdi biyyaan dhiisan fira. Maaliif jennaani, maallaqa kireessu taanii maallaqa kireessuun bu'aa hin qabne, deebi'ee ammas gara hojiitti uummata yoo kasaarte hojii kasaarta, yoo ni tirfee argatte hojiitti tirfee argatta. Saniif if eeggannoodhaan waggaa dalagaa seentu hundi karaa dalagaatti gara 9,000. Tole, ammaaf yeroof dhaabbatee jira moo kana? Sheerii bitachuun itti fufa. Gubaa'ee baatii muraasa booda gubaa'ee goonuu jira. Gubaa'ee sana irra murteessineet sheeriin akkaataa itti bitamtus hawaasa wajjin murteessineet itti seena. Ammoo warra alaa ammoo. Sheerii bitachuu warri barbaaddan qophaa'aa nu eega. Gubaa'ee tokko qofaan nuuf, gubaa'ee san booda sheerii gurguruutti fufu nuti. Sheerii lammataa jechuudha. Sheerii lammataatti fufu. Tole, akkas jechuudha. Takka Liverpool, takka kunoo Manchester, takka deemteetuma kubbaa iti bar. Dura abboonni isaanii sheerii biteef bar saniif waan biraatiif miti. Takkaan isaanii zanaa jedhanii firaa jiraatu. Kunoo kubbuma yaate laalte oo akkasii eessaa fidan jettaati. Dur sheerii takka sheerii bitan warri abbootiis amata 400 dura baankii jiran isaan. Baankiin baraarra si kanarra ilmaan keetirra fayyada. Teenya tun baankiin dura gilliidhaa tan dhaabbatte Awaash turte, ammatuma 26 dura eegalte. Amma 26 keessa biiliyoona 100 ol kaapitaala qabdi jechuun, biiliyoona 100 ol dipoozita waan walii qabdi jechuun maal jechuudha. Qabeenya biyya tanaa irra hedduu 75% yookaan 85% ol baankiileetutu harkaa qaba. Hojii hojjetu tana baankiin dhala bilisaa hojjettu seeratti gooteeti muraabahaa tana akkamitti akka hojjettu. Waggaa duraa muraabahaa jechuun bittaa gurgurtaa. Bittaa gurgurtaa tana keessatti baankiin dhala bilisaa seera qabdu, ulaagaa qaba. Bakka keessummoonni gurguddaan, sheekotiin biyyaa, ulamaa'onni, hayyoonni biyyaa jiranitti sagantaan kanaan deemutti jirti. Yeroo irratti walii galuu yeroo san namoota gurguddaatu as argama. Muraabahaan Namoota gurguddaatu as argama. Fakkeenya namni tokko makiinaa taatus mana taatu argee abbaan waan san bitatu dhufeeti baankitti himatee, baankii waan san bittee waan silaa isaatti gurgurturra kaattee faayidaa wajjin dhibbatti ta'us gurgurattii jechuudha. Qardan hasanaa waan jaaniin baankii tokko dhufee hojii daleetu maal sii godha? Kaasha rakkate qaraxa miliyoona 30 kafali siin ja'a. Baankii gizee kaa hojii daleetu maallaqa bira keessu irraayis liqeeffattee waliin dalagattu kana maal sii godha? Qardan hasanaa dhalaan ala miliyoona 30 sii kanna, baatii 3, baatii takkaaf, hanga akka fedhii keetiitti. Maallaqa sii kanne kana fuutee irraa kafalta, maallaqa san deebistaa. Kuni furmaata takka. Furmaanni lammataa gaaraantiidha. Hojii dalaguu dandeessa baankii kana. Gaaraantiin kun maali? Gumruukaaf kataba jechuudha. Birrii miliyoona 30 abaluu yoo kafaluu dadhabe anaatu kafalaa. Anaatu gara daminaa. Komishina baankii kanaatti kaa'uudha. Furmaata kee baatee. Nati Biizinasa keetiitti yoo maallaqa hanga qabu ol siif deema. Ni bal'ata jechuudha. Biizinasni kun gizee bal'ate faayinaansii sirraa barbaada jechuudha. Wanni ati sossobuun jirtu miliyoona 30 yoo ta'e, miliyoona 10 yoo ta'e, dalagaan kee bal'attee fi faayidaan guddaa irraa argachuu dandeessa jechuudha. Hogguu bal'attee faayinaansii argachuun waan hin dandeenye, haalota adda addaatiin baankii wajjin fayyadamuudhaan furmaatni dhufuu danda'a. Kunoo asitti saguma agartan dikoreeshina bareedaa kana. Obbo Salamoon Dastaa, itti aanaa hojii gaggeessaa baankii biyyoolessaa. Sheek. Obbo Abdul Jawad Mahammad waliin qabaa boordii baankii Raammis, Sheekh Amin Ibro waliin qabaa boordii dhimma shari'aa baankii Raammis, kabajamoo obbo Yahya Ahmad waliin qabaa boordii deeggarsaa fi hordoffii baankii Raammis, kabajamoo obbo Ali Ahmad pirezidaantii baankii Raammis, miseensota kaabinee bulchiinsa Dirree Dhawaadhaa. Baankii Raammis. Wanni dhibbaa dhibbatti itti amanuu qabdan. Osoo ni jiisina jettee biitti guutuu walitti qabamte. Osoo nuti illeen hundi warri dhaabelleen keessaa yaane. Uummanni keenya illeen guutuu ofirraa dhiise ganaa baankii Raammis hin jiitu. International dhaabbatte malee akka gandaatti illee miti, akka biyyaatti illee miti. International akka addunyaatti. Biyyuma tam keessattuu baankiin takka waggaa dhaabbatte isiin jiidee faca'uun waan hin jirre. Hin danda'amtu. Yoo ati itti fayyadamuu baatte qaama waan kana fuudhee tartiiba godhuu jira malee abadan. Baankii Raammis dhaabbatte khalaas, hin shakkinaa tana. Gonkumaa hin shakkinaa. Hayyamni si irraa boodaa yoo? Hayyamni si irraa boodaa kan hulaa banachuudhaati. Hayyama gosa dilaa jira baankii keessa bara hayyama kana gabbaasuun bara. Dhiisime waan isiin nama gootu bara maallaqa walii qabuun san bara irra qallaa jedha. Hayyamootuma kana waan isaaf barbaachisu namaa kan didanii miti. Waan isaa barbaachisu guutaa deemuu qabda. Kana guutuun ammoo hedduu taaba dila fadhaan hayyama irraa boodaa dhiyeenya kana furanne karraa boodaa jechuun kan hulaa banadhaa jechuu kana. Dalagaa amma ni dandeessan as booda. Hayizoo warra baankii Raammis kana jaamne dhiyeenya. Alhamdulillah, ammaan tana waa hundaa fixanne borurraa eegallee sagantaa keenya kulleedha. Karaa guddaa akka biyya tanaatti biyya Itoophiyaa jedhamtana karaa guddaa Boolee fi beeta mangistii wal quunnamsiisu ni jira. Karaa guddaa kanarraa fooqii kana fakkaattu ol qabe halkan hin argamu malee. Baankii Raammis fooqii hangana ga'u jalqabumarraa bitachuun isiidha. Kun waan uummata keenyatti hamilee godhu dhugatti bakka kana ammaas bakka kana fakkaatturraa Kana bara An amma akka nam tokkotti centera kana head office kana centera bitama. Centera head office boota akkanarraa argachuun dhugumatti baankiin tun uummanni keenya dhugaan murannoon baankii tanan wajji dhaabee fi 2019tti yaadni sii jalqabee, erga yaadni sii jalqabee bu'aa bayii booda bu'aa bayii waggaa 3 ol ta'u keessa dabartee guyyaa arraan tanaa June 4 2023 guyyaa ABCti. Guyyaa baankiin dura tajaajila ittiin jalqabu jechuudha. Guyyaa isii eebbifnee uummatatti gadi baafnee tajaajila ittiin kenninuudha. Bu'aa bayii hedduu keessa beeksee baateeti guyyaa arraan tanaa geessee. Kanaaf guyyaan kun baankii dhaabuu jechuun waan xiqqaa miti. Waan piroojeektii akkasuma hojii ta'uudhaan baankiin kun akka lakkoofsa Awurooppaatti 2009 ji'a Oogastii guyyaa 13ti hayyama National Baankii irraa fudhatee hundeeffamuuf jecha jechuudha. Pre license kan jedhaniin san, pre license application san fudhatee jalqabe. Ergasii as ammoo aksiyoona gurguruudhaaf tattaaffii.